أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، bakki amma dhaabbannu tun mana hospitaalaa takkaanuu Daarul Ajazaa, bakka namanguddoo takkaanuu nama hospitaalli mala irraa dhabee du'aaf eegan, bakka akkasiisan jirra. Obboleessa keenya tokko ziyaaruuf dhufneeti waan qalbii nu xuuxee maaliif obboleeyyan keenya hin yaadachiisne jechuun akkanumatti Feesbuuka kanafitti as garagalchine. Hadiisa Rasuulaa sallallahu alayhi wasallam keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam "Haqqul muslimi ala muslimi khamsun" jaan. Haqni namni muslimaa walirraa qabu, nama muslimaa tokkorraa qabu waa shan, takkaanuu riwaayaa biraa keessatti waa jaha jan. Sanirraa akkaan jajjabduun obboleessa kee yeroo inni dhukkubsate gaafachuu. Obboleessa kee yeroo inni dhukkubsate gaafachuun haqa muslimni muslima tokkorraa qabu jechu. Sanuma nutis haqa sanfirraa baasuuf dhufnee hospitaala nama ziyaaru jirra. Mee obboleeyyan keenya hundi waan ja'an ja'anii waa wal hubachiisnee akkasitti waliin turraa. Turtii gaarii nu wajjin godhaa. Oromottiin isin dabarsa. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Wallaahi waan ajaa'ibaati. Fayyaa qabaachuu kee hoggaa bakka akkanaa dhuftee garta. Rabbiin nagee si godhee, harka sii kannee, miila sii kannee, ka ati irraan kafalle. Ka ati waan takka illee yeroo waan takka waan itti gootu kan hin qabne, ka Rabbiin sii kanne nageemu. Bakka akkanaa kana, bakka namni kee yookiin namni miidhame tokko, hospitaala jechuun wallaahi gizee dhayxee ol seentee agarta fayyaa ati Rabbi siif kanne kuni qiimaa isaa hammam takka si jabaa, hammam takka nama jabaa. Namni amma nuti ziyaarree dhufne, wallaahi nuti hundinuu qalbii nu cabxee dhufne. Namni amma ziyaarree dhufne namuma akka keenyaa dardara fayyaa nagee ture. Nama miilaan amma deemuu hin dandeenye, waan takka godhuu hin dandeenye, dubbachuu hin dandeenye, ijuma bakkuma takka irraa ijuma sossoosu, nama akkasii kana ziyaarree dhufne. Mee haa wal jala deemnu. Bismillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan keenya kan Islaamaa, wallaahi haqa Rabbiin nu biraa qabu keessaa arraan tan obboleessa kiyya haqa sadihin irraa dhabee biraa bee. Wayitaan akkana jiru sammuun isaa tan gama bitaa akka sammuun isaan daleynetti irraa fuudhanii irrina sammuu qaba. Takka irrina sammuu jechuun wallaaluu takka if wallaaluu miti. Sammuma isaa tana ta mataa keessa jirtu irraa fuudhanii jiran. Cinaa. Dhageessanimi kan lammadaa wanni hin dharke paralyze ta'ee jira. Mudhii gadi milli isaa lameen hin dalaytu. Kan sadaffaa ni'maan isarraa arke, ka Rabbi biraa si galtee nu bira jiru, ka isa biraa dhabe, dubbachuu hin danda'u. Duuba isinii kun warri dubbatu, warra sammuu qabu, warra miilaan bakka feetan deemtan, mee maali jirtan? Antanumaan isini gaafadha. Wallahi obboleeyyan Islaamaa, bakka jirru hundattuu, silattuu biyyi nuti keessa jirru tun biyya namni dhufee dhukkubsataa itti ziyaaruu danda'uu miti. Hatta biyya faamiliin itti wal irraanfattu, bakki amma nuti itti argamnu tuni bakka yoo nama keetirraa dhukkubsatee ati olii fi gad qabuu dadhabde, ifirraa dadhabdee fiddee as keessuu, baatitti yoo si dawwilan qofa faa dhuftee, baatitti hagguu takka, amatatti faa. Manni faranjii bakka tanatti gaafa akka Christmas faa, gaafa akka Mother Day haraam isiniin jennu faa, gaafa sanii bakka tana dhufanii ililli fidanii haadha ifiitirra kaayan, haadha amata guutuu quban qabne, abbaa amata guutuu quban qabne jechuudha. Hawaasa keenya keessaa sonti akkana akkana aadaan nama dhaaltii, aadaan nu dhaalu jirti. Biqilu jira. Yaa biqilu jirti. Nama hedduutu osuma ilmaan jiru, osoo abbaan jiru, osoo haati jirtu, gizee ifirraa dadhaban nama kana silattuu jiruun nama hin teessistuu. Namuu ilmaan kana nafaquuf bahee fiigee dalagee fiduu qaba. Nama kana ofirraa as kaayan yoo taate dhalaatu qaamasaa saalaasaa laaqaa olii qaqqabee, ficcaan irraa haqee, udaan irraa haqee, tartiiba isaa godhaa jechuudha. Wanni akkanaa kun gaa obboleeyyan keenya, nuti akka dargaggeessaatitti, akka nama waliin jiruutitti dhukkubsataa keenya haa ziyaarru. Dhukkubsataa ziyaaruun haqa ummanni muslimaa walirraa qabu. Haqa Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaamaatirree maaliif hin guutin jedhee irraa nu gaafatu takka jechuudha. Khayriin dhukkubsataa ziyaaruun qabdu, Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam nama tokko ka dhukkubsataa ziyaaru hanga inni dhukkubsataa san biraa bahutti, hanga inni ziyaaraa san ka goflaa malaayikaa 70,000tu salaamtaa nama kanarra dhangalaasaa jan, nama dhukkubsataa tokko ziyaaru. Kanaafuu nuti wanni jennu, yaa obboleeyyan keenya warri biyya alaa dhuftan, akka aadaan biyya tanaa nun dhaalle nama keenya hanga du'ee garaa qabru neeynutti ifumaa reefka ifii torba gara gaggalchan jettiin Oromoon akkasumami. Tanaafuu nama keenya hanga ruuhiin keessaa baatee Rabbiin isa fudhatu takkatti hanga dandeenye ifumaaf ol qabnee gara haa gaggalchinuun isiniin jaa baarakallaahu fiikum. Meeqa keenyaatu faamiliin as jira ka hospitaala jiru ka dhaynee hin laalle. Maalayyaa nuti warra faamilii isaa hin taane dhaynee laaluu. Mee faamiluma keenya ka as jiru ka nuti ilmaan as jiru ka firri isaa as jiru deemnee haa ziyaarru, deemnee haa laallu. Amma namni kuni nama sosso'uu hin dandeenye. Ati mana keessaa kaatee nyaata ifii keetiif fudhatta. Mana keessaa kaatee sagaraa dhayxa. Namaatu isa nyaataa fidaaf. Namaatu mana fincaanii geessa. Laali mee yoo geessanuu bakkuma ciisanitti irraa fuudhan jaan. Yaa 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 obboleen Islaamaa. Bakkuma ciisutti namaatu irraa fuudha. Ati ammoo ifii keetiif sagaraa dhayxa. Ifii keetiif nyaata fudhatta. Ifii keetiif waa goota. Nama kee kaas jiru. Qubni kuni yoo madaawe yoo qubni kun si madaaye hin muran. Kanaa ni hidhan malee. Yaa obboleen Islaama obboleessa kee, fira kee, aalii kee, abbaa kee ka jiru, ka jiru, ka amma jiru, ka hospitaala jiru, maalayyaa nama biraa irraanfadhu. Nama kee ka as jiru dhaqiiti ziyaari. Mee koottaa haa ziyaarru. Mee koottaa wal yaamnee haa ziyaaru, haa laallu. Maali jira namoonni kun? Ni'imaa Rabbi sii kanne hammam takkatti beeyta? Hoggaa achi seente, hoggaa bakka isaan jiran san agarte, hoggaa namni sun akkatti jiru san garte, Wallaahi ni'maa Rabbi siif kanne galata galchita. Alhamdulillah jetta. An sani achi tana na ajaa'ibsiise. Wallaahi sani achi tana ajaa'ibsiise. Maaluma yaadaa namni sun nama namni akkasi dhukkubsatee akkasi ciisu akkasitti fayyaa hin qabne sossoo'uu hin dandeenye sammuu tana cinaa irraa baasanii darban jaa maal yaada sa'a tana mee haatti yaadnu ati hoo maal yaadda? Duba wanni nuti jechuu barbaanne dhumarratti hamtuun wanni hundi si qunnamuu dura sii galtee Rabbii keetii wajji wal quba qabaachuun wallaahi waan addaati. Duba waa lamaan ammallee irra deebi'ee dubbachuu fedha. Takkaffa irratti wanni hin dubbachuu barbaade wayta nuti wajji haasoynu sammumaanii matuma qofa akkana nuu godha. Wayta du'aayii goonu garuu aammiin ja'a. Subhaanallah. Mee duuba namni kuni aammiin je'ee arraan tana isaa dhukkubsatu kadhachu jira. Isin hoo osoo fayyaa qabdanii Rabbi kadhattanii? Wallaahi wabillaahi Rabbiin sodaadhaa. Jiruun addunyaa tuni tan ani shabaabaa ta ati shabaabaa ati dargaggoo kun ni dabara. Garuu tana waan faayidaa hin qabne jala fiiguun wallaahi waan hedduu nama naasisuuti. Biyya tana gizeen dhufe waa lamaan arke. Takkaffaa kaniin arra arke kana takkaffaa fooqii takka osoon seenuuti osoo ilmoo fi warri isii jiru yaa ilmoo tiyya waa nuu barreessii nama na gargaaruun dhabee jattee isii boochuun itti ol seene nama guddaa nama afaan keenya dubbatu hedduu na naasise jechuudha. Wanni lameen kuni waanin hayaata kiyya keessatti barnoota naa ta'e. Yaa obboleeyyan kiyya please Rabbi sodaadhaa waan akkanaa hin heddommeessinaa. Akkasi obboleeyyan keenya walitti hin dheeressinu walirraa xumurraa hadiisa tokko mee isinii haa himu. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam ni'mataani maghbuunun fiihaa kathiirun min fiihimaa kathiirun min annaasi as-sihhatu wal faraag ja'an. Ni'maa lama qananii lama namni mu'minaa irraa irraanfataadha ilmi namaa irraa irraanfataadha ni'maan lamaan san as-sihhatu wal faraag ja'an. Fayyaa amma nuti qabnu tanaa fi yeroo Rabbiin nuu kanne tana. Amma waa'ee fayyaati wanti irraa haasaa'u jirru. Qananii Rabbiin nurra oole. Rabbiin kiyya waa meeqa na biraa qaba? Rabbiin kiyya liqii meeqa narraa qaba? Qananii hangam takka narratti dhangalaase? Rabbiin waa meeqa naa kanne? Taniin an waan takka waan inni itti na ajajetti hin dalagin jechuu yeroo nama akkanaa kana dhufnee laallee namatti mul'attii jechuu. Silattuu ni'maan warqiin harka nama ifii jirtu namatti hin mul'attu yeroo namarraa deemte malee. Fayyaan nuti arra qabnu, sosso'inni nuti arra sossoonu, dubbiin amma nuti dubbannu, dhageettiin nuti amma dhageenyu tun hundinuu yeroo ifirraa qabnu nutti hin mul'attu. Gaafni isiin itti nu mul'achuu teessu gaafa lubbuun tun fayyaa dhabdee siree irratti darbate, gaafa ilmi namaa ka ati hin feene ka ati feetu olii gad si qabe gaafa sani waan tana beekuu dandeeysaa jechu. Tanaaf obboleeyyan Islaamaa fayyaa Rabbiin nuu kanne tana galata galchaa, fayyaa Rabbiin nuu kanne tana ifirratti quba qabaachaa, Alhamdulillaahi jechaa fayyaa tana waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nurraa barbaaduun haa daleynu. Fayyaa tana waan Rabbi gammachiisaatiin, waan shari'aa Islaamaatiin hin faallessineen haa daleynu. Obboleessi keenya ka amma ziyaarree gabbaane amata shaniif fayyaa Rabbii irraa fudhate. Ama shaniif hin dubbatu, ama shaniif ifi nyaachuu hin danda'u, hama shaniif ifiif gabbahee ficcaanee haajaa isaa bahuu hin danda'u. Ama 5f afaaniin hin dubbatu. Waan ati jettu yes fi no qofa sii deebisa. Hum hum akkanumatti mataan sii deebisaa jechuudha. Alhamdulillah, ni'maa bareedduu tana Rabbiin nuu kannu. Tanaaf obboleeyyan Islaamaa, fayyaa qabnu tana irratti galata galfachaa, fayyaa teenya tana kheyriin haa dalaynu, rahmata Rabbiitiin haa barbaaddannuun isiniin jaa. Obboleeyyan kiyya, waan itti idaachuu fadhan itti idaatanii waliin goolabna. Baarakallahu fiikum. Dhumarratti wanni ijoo barbaade ani, alhamdulillah, Rabbiin ka fayyaa nuu kanne gammachuudha. Fayyaa teessaniin kheyrii dalagaa, hamturraa iftiisaa. Waa lama: arra arkattu boru dhabda, arra jiraattu boru duuta. Saniifuu jiruun ka du'e Rabbi sin godhin. Warra jiruudhaan rakkate, warra jiruudhaan sii galteemi addunyaan tun itti garagalte, Rabbi sin godhin isiniin jaa. Insha Allah Rabbi umrii isin haa dheeressu. Share godhaa, gorsa kana walii dabarsaa, haasawa keessanillee waan kheyrii godhaa. Yeroo gaarii. Inshallah, wani inni ani dachuu fedhu, inshallah, silaa arraan tana namni kuni, namni akkasitti miidhamee, akkasitti amata 5 guutuu, amata 5 guutuu akkasin rakkate, mana sagaraa amata 5 guutuu namaa geessaa, nyaata amata 5 guutuu namaa nyaachisa. Mee ammaan tana haa yaadnu, namni kunis namuma fayyaa Rabbi kenneefi ture irraa fudhate. Arra nuti fayyaa qaba, alhamdulillah. Mee itti yaadi, mee yoo Rabbiin sirraa fudhate hoo? Ati arraan tana nam tokko ziyaarre, nam tokko hin laalle, fira kee hin laalle, gosa kee hin laalle, saba kee hin laalle, kaanis hin laalle. Yoo arraan tana Rabbiin humna sii kanne san, fayyaa sii kanne san, qabeenya sii kanne san, qabeenya qaama keessa san silaa sirraa fudhate hoo? Akkuma isaatti ciista. Masha Allah. Mee wallahi. Mee keessa gayyaa dubbitan odoo bakka san hin geenye, kheyrii dalagadhu. Waanuma facaaste murate jaan. Bishingaa facaastu boqqolloo muratu. Kanaafuu waanuma facaaste, kheyrii ati dalagatte, yoo ammaan tana dhuftee nama ziyaarte, nama gargaarte, nama tajaajilte, hogga ati akkas si mudate dhufee Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama si erga, nama si gargaaru, nama si tajaajilu. Haa tajaajillu, haa gargaarru. Booddeen teenya hin beeynu, akka isaa taanuus isa daran taanuus, haa waliif quba qabaannu, inshallah. Akkasii obboleeyyan Islaama, kunoo ifaan nu duuba arkitan kun ambulaansii mana hospitaalaati. Bakki tun hospitaalaa miti, bakka manguddoo itti kunuunsani malee. Yeroo jabaatte nama hunda cinaa kanuma du'aan eeganii, cinaa ka hospitaalli humaa godhuuf hin dandeenye, hospitaalli dadhabee khalaas hanguma Rabbi lubbuu keessaa fudhatu eegaa jaaniini. Yeroo yerootti kunoo makiinaan iyyitu tun, ambulaansii guddoon tun dhuftee asii kaduu gabbaasti, ka hospitaala dhaqee amma waa itti kaayuu fadhus asii hospitaalatti guurtii jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, kunoo bakki tun Ogstaanaa Health Care Center jedhaniini, manguddoo 1000 oliitu as keessa jira. Gaataa faamiliin baatumatti faa guyyaa tokko bira dhuftu. Tanaaf obboleeyyan kiyya, Rabbi dhukkubsataa keenya hunda nu haa afiyyuu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni danda'a, rahmata isaa nu haa godhu jecha, viidiyoo guyyaa har'aa gaa du'aayin fidnaa. Obboleessi keenya Anwaar du'aayin nu haa godhu. Anwaar, du'aayin nu godhi. Barakallahu fiik. Sheekhni odoo jiru hin ta'e. Aboo, du'aayin nu godhi. Amiin, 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 amiin. Rabbi dhukkubsataa keenya nu haa fayyisu. Amiin, amiin. Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amiin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربي dhukkubsataa Islaamaa hunda aafiyyi. Yaa Rabbi, nama nama hin qabne aafiyyi. Yaa Rabbi, abbaan isaanii si'i. Yaa Rabbi, Rabbiin isaanii si'i. Yaa Rabbi, nama nama isa ziyaarullee hin qabne atiitutu jiraafi, siif fayyaa teetiin jiraafi. Yaa Rabbi, fayyaan harka keetii arkamti. Yaa Rabbi, fayyaan si biraa arkamti. Yaa Rabbi, fayyaa nurra dhangalaasi. Yaa Rabbi, nuti warra fayyaa qabu kana fayyaan tun mi'ooytuudha nu beeksisi. Yaa Rabbi, warra fayyaa tana keessatti khayrii dalagatu nu godhi, warra fayyaa tanaan si quba qabaatu nu godhi, warra fayyaa tanaan ibaadaa godhu nu godhi. Yaa Rabbi kiyya, tana si kadhannaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.